Anna gaalle isiniin gaafu dhugaa rabbi viidiyoo Muktaar ilaalee viiyyuu nagaa dhabe. Muktaar osoo obboleessi isaa addunyaa kana walitti galabbatee waan fedhe ta'ee osoo wanti barbaade ta'e Muktaar obboleessa isaa akkas godha jedhee guyyaa takka yaadee hin beeku. Maaliif obboleessi Muktaar bakka abbaa bakka haadhaa akka obboleessaan gafaatti illee bakka obboleessummaa bakka waan hundaa ta'ee fi yeroo Muktaar fuudhe maal akka inni ta'aa ture jadiid kana afaan akkamitti akka inni siqaayee argaa ture viidiyoo isaanii hundaa ilaalaa turre. Har'a garuu galanni isaa kabajni isaa poolisii yookaan milishaatiin akkanatti tumamuu ta'e jechuudha obboleessi Muktaar. Dhugaa dubbachuuf obboleessummaaf garaa nama kuta viidiyoon Muktaar har'aa jechuudha. Ani baay'ee takka baqa galata rabbii ka obboleessa dhabe jedhee takka bagayyoo obboleessa dhabe jedhee dhugaa rabbii maaliif in ulfaata obboleessa akkasii namaa kennuu manna. Ani koo yeroo baay'ee akka Muktaar kan hin qeeqne hin beektanii Muktaarin hin qeequ har'allee ta'e bor qeequuf hin deemu garuu namni takka obboleessa akkasitti waliin bu'ee bahee rakkoo adda addaa yeroo gammachuu yeroo gaddaa hin da'uun haadha manaa isaa kabajeetu osoo ta'ee Muktaariif kenna malee osoo ta'ee horii ka Muktaar kana Muktaarumaaf kenna gara Muktaar haadha malee sila haadha manaa Muktaar kanaaf hin kenna. Laannoo Muktaar badii waan qabuuf kan inni mucaan ishee ittiin haa guddattuu fi dubartiin kun maaliin guddifti jedhee yaadee fiitu akkana godhe jechuudha. Garuu Muktaar kana hundaa yaadu dhiise maal obboleessi akkana dhugaa rabbi Muktaar haganuma nama garaa jabaatu obboleessa ofiitti maali badiin hagana gahe maaliif eega dhugaa rabbi baay'ee takka baqa viidiyoo sana ilaalee aga xumuraatti ilaalee baay'ee garaa na yaadeetuma maal godhare koomentii illee waan jedhe barreessuu fi wallaalee dhugaa dubbachuuf maaliif galanni obboleessa isaa kanaan deebi'ee jechuudha. Kan inni Muktaar walii waan hedduu ta'ee waa baay'ee ta'ee akkanatti reebamuu tumamuu ta'e jechuudha. Inni Muktaar akkana dhaabatee kolfaa obboleessi isaa akkanatti milishaan tumaa jechuudha. Kana jechuun bara akkamii keessa yoo akka jiru qoyi rakkoo Muktaar qabeenya horii sana horii kiyyaa anaaf caaltuu horate akkamittiin caaltuun fudhatte amma rakkoon kee Muktaar yoo rakkoo horii ta'e bakka Oromoon bal'oodha walitti durduranne siibinna horii dhugaa rabbii bakka rakkoon kee rakkoo horii deeme caaltuun barbaaddu mucaa kee barbaaddu jireenya godhachuun barbaaddu waa'ee jireenyaan haasoftu waa'ee caaltuun haasoftu bakka ati zimuma jettee qabeenya kiyya fudhattee caaltuun horii kiyya fudhatte waa'een kee horii uma yoo ta'e horiin kun mata shanjaa yookaan mata torba kana caala sii taate yoo isti horii sana bakka haa fudhattu bakka fudhatte ati koira agaa falaxxee jiraachuu dandeessa bakka osuma ta'e yommuu osuma waan fe'e ta'e osuma wanti badii immoo agtee obboleessa kee akkana gochuu jechuun maal jechuudha hinde obboleessa keetii bara maal akkamitti obboleessummaa hin dagatte maal dhugaa rabbii amma kana muluu gara jabummaa bakka namni bakka dhugaa rabbii siniin jedha diina keessanitti akkanatti garaa jabaattanii weelishaatti waamtanii akkatti yeroo inni bakka mi'aanii dhaabate ufee daddarbatu ani dhugaa rabbii osoo bira jiraadhe hin dha'a Muktaaruma kana hin dha'a dhugaa rabbii siniin jedha akka har'aa kiyyaa Muktaaritti aareen beeku hinde maal jechuudha yeroo hundaa caaltuun horii kiyya fudhattee caaltuun qabeenya koo baga fudhatte dhugaa rabbii ani koo duraan bakka haadha manaaf abbaa manaa waan ta'eef qabeenya isaanii maa bakka tokkotti osoo fudhatanii waan akkasii yaadaa tureeyyu obboleessa kee ka kenneefi bakka obboleessi kee maal akka yaadee kenneefi beekta yookaan ishee tura koo indoo Muktaar kun bakka caaltuun jirtu wargiisee ture bar bubbulee jira inni koo haadha manaa ishee tokko waliin deema malee caaltuun nyaattee dhugdee haga bubbultee ooltee hin beeku bar har'a garuu olumaa taane horiin kiyya eessa dhaqe horiin maal taate Muktaaruma dura beeknu moo mataa kee kana sirraa fuwaniitu mataa nama biraa fakkii nama biraa Muktaar uumani moo Muktaaruma nuti duraan beeknu obboleessi kiyya akkanaan nafaan rakkate jaarsummaa akkanaan hin jira bara Muktaar viidiyoon kee ka obboleessi kee si faana cinqamaa ture hin jira bara viidiyoon kee maal jechuudha hinde osummaa waan feete horii borganama bokoktee duutu hallayyaa buutee duutuuf jedhee obboleessa ofii akkana godha obboleessa ofii mi'a obboleessuma isaa kana dhugaa rabbii hinde haadhoo keetti waamtee albeerraa fuudhaa deema gara jabuun bara akkamii keessa jirraa qoy
bara obboleessi osoo ta'e illee osuma waan takka itti dhufeeyyuu okadhu waan takkasii sirra gahe bara jedhamu keessa dabarre dhiifne qabaa deemaa narraa fuudhaa deema horii hankoo oofee hansaa eeggata indee Muktaar maal jechuudha. Rabbi sammuu keessatti adeemsu inshaallah Muktaar sammuu si keessa baddee jirti rabbiin siif adeemu sin abaarru akkuma amantaa keenyas sii kadhanna akka sammuun kee likkii sii taatu dhugaa rabbi Muktaar kun sammuu umtiyyuu likkiin jirtu tenna jedheen shakkaan obboleessa ofii kana gana waliin rakkachaa ture waliin cinqamaa ture moo ka bu'aa bayii hedduu yeroo caaltuu ati butte sana osumaa reebbitiin jiraate osumaa hidhaan jiraate osumaa birrii qaxxaamuun jiraate osumaa adda addaa ta'e bar nama lubbuu fi gurguree si faana deemaa ture bara obboleessi kee obboleessa jechuun bar namuma akkanumatti obboleessa kee ta'e kan siin taane jira inni kun garuu isaan keessaa adda akka haadha abbaatti ta'aafee ture yeroo sargii Muktaar ni beektani indee har'a garuu addabaabayii keetti akkanatti obboleessa nama guddaa obboleessa ofii hangafa guddaa akkanatti salphisuun maal jechuudha. Osoo ta'ee kan Muktaar qabamee awwaarradamu malee obboleessa isaa qabee awwaarrachiisa. Dhugaa rabbii caaltuutu goyoome malee osoo caaltuu Muktaaruma kana qabsiistettee xuroo ture bakka. Indee ani har'a dhugaa rabbii osoo Muktaar ikkoo osoo caaltuu waan barbaade goyina harooni maaliif haadha manaa isaati waan ta'eef. Garuu obboleessa miskiina kan yeroo hundaa waliin bu'ee bahu maaltu itti fichisiisuu dhaqe mee bakka inni jiru agartanii hojii fi hojjetachaa jira mi'aan ofii tuullachaa jira kuni garuu bakkuma deemu deemee dhufeetu qabaa deema obboleessa kiyya jedhaan kuni koo barra ani amma Muktaar kana dhugaa rabbii ani bar yeroo akkanatti asii ilaalu nama beekaa wayii bakka Muktaar kun bakka nama biyya bushuu wayii natti fakkaachaa ture. Edaa inni nama gaddeebi'ee obboleessa ofiillee akkana kun milishaa itti waame akkana gochisiisu maal jechuudha. Ani ko har'ammaa viidiyoo ani isin agartanii qoy viidiyoo arge agartanii moo anatu abjuu keessa arge abjuu natti fakkaachaa jira no waan kun immoo dhugaa miti natu abjuutiin waan akkasii arge malee dhugaa jedhee yaada an dhuguma rabbiin isin jedha rabbiin kun argu imimmaan kiyya buusee boo'e keessaa fuudhoo namichi daddarbatu hin boo'e dhugaa rabbi yeroo daddarbatu. Indee nama gara laafee mucaan kee nyaattu haati manaa kee rakkatti jedhu akkam beenu qabi jedha afaan baneessayyuu dhugaa rabbii maali kuni amma kana yaa rabbii innaa lillaahi wa innaa raaji'uun dhugaa rabbii waan maal argaa jirra waan agar qoy isin agartanii qoy viidiyoo Muktaar har'a Muktaar viidiyoo gadhiise moo hin gadhiifne an dhugaa rabbii isin jedhan dhuguma rabbiin kun argu sammuun kee amanuu dide. Dhugumatti Muktaar milishaa obboleessatti waamee hin amanuun hin amanu baraan malee waa sammuu kiyyatu na keessaa sokke ta'e akka kan Muktaar keessaa sokke ta'e nama sammuu dhabee wallaalee hin jiraafar. Indee haadhoo kee si waliin rakkate rakkoo gammachuu si waliin hirmaachaa ture waa hundaa bakka abbaa bakka haadha si bu'aa ture har'a yeroo milishaatti fiddee akkasitti milishaan surree qabdee harkiftu dee maa jechuudha dhugaa rabbii bakka kanatti immoo sirraan booda Muktaar dhugaa rabbii maal jechuudha no caaltuu faana wal qabsiisuu wal hiisisuu wal tummuu wal cafacafuu dantaa keessan haadha manaaf abbaa manaati garuu bakka obboleessa kee kanatti sheem Muktaar